Yoya ashama harka funo doftoni tora YouTube orazi show idra dunya gubatti argamtana kamjir tunaga qabdu sininjecha baganaga ngara tora YouTube orazi show duftani sininjecha hardasa kuma barata misaganta adda tokkabde sinifdufe sagantana adda adda honi sirba Haarawa Haacaluu Diqqaa yokani cha artist Caalaa Camadaa hisene eda hinubane hisene anatim fakani Sirba bareda way qabate dhufe sirba kana irratti waan sadi hubadde wanni takka komii dha waan sirraawu qaba jedhe yaadu wanni kun waan sirbicha irratti haalli sirbitti hojjetame irratti waan takkaaf lama ka waliin dubbannu ta'a. Akkuma walitti warroonni chaanaalii kanaaf Haarawa taatan sabiskiraayib akka gootan akkasuma viidiyoo kana laayik share maatii keessaniif akka waliif gootan isin gaafanna jecha gamanumaan gara reaakshinii viidiyoo sirba Caalaa Camadaa isa wajjin deemna jechuudha. Turtiin keessan nu faana haa ta'u jedha. Yes, it's too little. Yes, it's too little. We'll get that in it soon. We'll forget all five more. Malie, can I meet you? We'll forget all five more. Malie, can I meet you? Malie, can I meet you? Marcute beca te cala tu e ca madonna ma mamma fedinti qua usare da fiate quando fugnandi va tu vada fugnandi va sirbichi geerarsaan eegalame dhugaa dubbachuuf hedduu namatti tola. Sirba kana baay'isoo sirri malee itti dadhabamee jijjiira. Maallaqa hedduutu itti bahe. Maallaqaan amma yoo haganatu itti bahe jedhee isinitti hime saalfattan sodaattan jechuudha. Maallaqa guddaatu itti bahe. Akkasumas namoonni hedduunis mucaa kana gargaaraniitti jiru. Sirbichi haga ammaa geerarsa. Dhaamsi isaa cigoo baay'ata. Daareektii miti sirba yeroo takka dhaggeeffattee maalummaan isaa siif galuu miti irra deddeebitee dhaggeeffachuu qabda. Sirba hifatamuu miti. Sirba kana yeroo takka wajjin laallee dhuma irratti yaada wahii an komiis qaba akkuma jalqaba isinitti hime. Dhuma irratti komii osoo jechuun waan wahii ka dubbadhu jira. Maraafuu mee sirba kana haga guutumatti wajjin laallee namoota hedduutu irratti hirmaatee yaada itti kenna. Tell
wajjin daawwanne turre dhugaa dubbachuuf sirba kana namoota hedduutu irratti hirmaate YouTube qaanqee show kan artiist Haftaamuu Lamuutiin hoogganamu irratti kan gadhiifame. Artiist Haftaamuunis mucaa kana bira dhaabbatee waan hedduu akka goggoodhaa ture aan akka dhuunfaatti quba qaba. Waan lama dubbadha sirba kana walaloo kana kan barreesse sinni shaawu mul'ataati. Maallaqa hedduutu itti ba'ee namoota hedduutu gargaare mucaa kana akka sirbi kun ba'u. Sirbi kun kabiraan ballee sirbi mucaa kanaa eegamaatti ture. Mucaan kun sirba gadhiisuuf akka ta'e beeksisii agaa gadhiifame ture. Sirbi kun tokkoffaa eegamaa ture. Haalli namni itti eegaa ture ammoo mucaan kun sirboota caaluu haalaan bareechee sirbaa sagaleelleen haacima fakkaatti. Sirboota inni asiin dura sirboota haacaalu hundeessaa kan inni sirbaa ture. Haalli inni itti eegamaa ture adda. Namoonni hedduun irratti hirmaachaatti turanii. Daawit kan qindeesse muuziqaa kanaa daawit jechuun nama sirba Haacaaluu fa'aa hojjechaa turedha. Nama qindeessaa muuziqaa cimaadha. Waloo ammoo kan barreesse sinni shaawu mul'ataati. Yaadaloos isumatu hojjetanitti fakkaata. As biratti sirri malee eegamaa ture sirbi mucaa kanaati. Namoota hedduutu itti hirmaatee humnaan maallaqaan kiliippiin hagam takka akka ulfaatu naaf gala. Hojiin kiliippii wanni takka itti nafne. Sirbi kun ammallee cigoodha. Cigoo yeroo jedhu amma fakkeenyaaf sirbi keekiyyaa badhaadhaa dhiyoota na baase daayireektii jechuudha. Hattuu jedha. Waan hundaa ifatti daayireektii kun ammoo cigoodha. Beeytanii caqasuu qabda. Waan gurbaan kun jedhu maal sirbu jira maal jechuu barbaade hiikachuu qabda. Waan viidiyoo irratti ammallee hojjetame jira. Viidiyoo irratti kiliippiin hojjetame. Nama gantuu tokko jira ifuma ajjeesee dhufee taa'ee nu wajjin boohu. Kan egaa mucaan biyya kee jira hagana caalaa waan baay'ee dubbachuun hin barbaachisu. Nama tokkottuu nama ajjeesee
nama keessa waame fidee waa nyaachisee atiin summi wayillee wannaa itti godhanatti fakkaata achi booda ammoo ifummaa dhahee ajjeesee achi booda uffata biraa jijjiiratee dhufee ummata waliin booha jechuudha. Isin galee horii badee tokko yoo hattuun si wajjin barbaadde hin argattu akkuma jedhamu dubbii tana an akkatti hiikkadhu qaba sirbi kun akkamitti akka hojjetame sirbi homaa itti nafne. Garuu akkuma jalqaba dubbadde sirbi kun sirbi mucaa kanaa sirba eeggamaa ture. Moor kanaa ol hojjechuun hin danda'ama yaada jedhu qaba. Inni biraa yaadaloo sirba sinishaa'u asiin duraatiin wal fakkaata. Sirri malee wal fakkaata. Kaa'u jedhe gurbaa jedha innillee asii sinishaa'us kaa'u jechuun. Yaadaloon tokkuma waa sirri malee walitti dhiyaata. Tokkos ta'uu baatu garuu haala walitti dhiyaata. Wanni an xiqqoo sirraa qaba jedhee otuu ta'e jedhee yaade sirbi mucaa kanaa eeggamaatti ture. Guyyaatti miileenni lama waan laalu fa'aa natti fakkaatu ture garuu hagam nama 1880 wayii laale hagam viidiyoo kana waraabutti moor kana ol hojjechuun hin danda'amne yaada jedhuudha. Yaadaloon itti yaadamu qaba ture moor maalii fi nama hedduutu mucaa kana gargaaruu barbaada ture nama hedduutu gargaaree sirbi kun akka bahu sirbi kun eeggamaa ture mucaan kun mucaa lafaa dhufu jiru sirbi isaa sirba eeggamaa ture hojiin kun hojiin inni silaa qabatee dhufu waan takkaanii walitti dhihaachuu hin qabu ture waan addaa keessa bahu qaba ture yaadaloon walaloon isaatti barreesse garuu yaadaloon sirba sinishaa akka duraatiin. Wal fakkaata sirritti meeshaa kilippii xiqqoo tana muree wal biratti isin dhageessisa dhaggeeffadhaam. Akkuma argitan ture anamma kana maaliif jedha beeytanii moor yeroo waa wayii dubbattu anasti ta'uu qabda dhugama waan sitti dhagahame komiinti gochuu qabda. Mucaa dandeettii qabu nama kanaa olillee hojjechuu danda'u garuu otuu akkas ta'e gaarii ture ta'us garuu homaa miti. Fuulduraaf waan akkanaatti mucaan kun hojiin isaa hojii jalqabaati. Hojii addaa ta'uu qaba ture yaadaloo namaatiin wal fakkaachuu hin qabu ture garuu bareeda wanni mucaan qabatee dhufe wanni biraan malee wannaan sirri malee natti tole. Waayee artiisti Caalaa Camadaa asiin dura. Sirba Haacaluu sagalee Sirba Haacaluu sirri fakkeessa akkuma argitanii sirri fakkeessa sirritti Haacaluuma mucaan. Mucaan kun ganaa daa'ima waan leegaasii waan Haacaluun hojjate san innis kophaatti akka caalaatti leegaasii Haacaluu san addatti Haacaluun artiistii kabajamaa guddaadhaa Alii Birraanis hin jiraa. Eebbisaa addunyaa warra du'an Usmaa Yomuusaa mataa ofiitiin yaadatamu beeytanii mucaan kunis leegaasii mataa isaa nama ijaaruu danda'u. Gaaddisaa artiist Haacaluu jalatti otuu hin taane artiist Haacaluu leegaasii isaa dandeettii isaa nama akka Oromoo biratti akka inni ta'e waan beekamu jechuudha. Haacaluun hundinuu nama akka maatiitti ilaalludha. Mucaan kunis ganaa daa'ima. Gaaddisa Haacaluu jalatti artiist Haacaluu jalatti dhokachuu osoo hin taane waan ofii isaatii qabatee dhufu qaba. An jalqabu mayyoo akkasitti yaadaa ture. Waan na gammachiisee mucaan kun amma ifta'ee dhufe. Ifta sagalee isaatiin dhufe daayireektii jechuudha. Haacaluu fakkaachuu osoo hin ta'in Caalaan artiist Caalaa Camadaa of danda'ee akka isaatti dhufe. Kana waan inni natti tole of ta'ee dhufuun isaa sagalee bareedduu qaba. Of course osoo Haacaluutti fakkeessuu barbaade akka danda'u arginee jirra. Sagalee Haacaluu fakkeessuu akka danda'u dhibbaan dhibbatti garuu ammoo leegaasii mataa isaa utubaa mataa isaa kaahee nama dabruu danda'uudha. Kanas qabatee dhufe ittiin milkaa'ee jira ulfaadhu jedhaan. Wanni mucaan kun jajjabeeffamuu qaba. Sirritti fuulduraaf akka asirratti akka hin dhaabbanne. Haga dandeettanii namoonni
gargaro inde tabuca kana bira dabadda sinje jecho rabada sirba kuna gamana mu kuma sadde tammi wai lale alin salfadde kadum fatte muca kana kace ega turre lalama injuru sirbi sirrit sirbicha sirrit ilalu qabdani irgani sa da fena ma fin gengalu irade debya da gefadda sinje da galato maulul fadda ya de sirratti de rasu I tari yaada kiyya kana mu akka gara biratti illa kana harka him fudanne an duguma dubbad waannatti dagahame mucaan nama jabeeffamu qabu nama kenna ajaa'ibaa qabu nama seenaa caalullee akka caalu kana hojjatee dabruu danda'u dhaganaa ijoollee jechuu mucaan daa'ima ol jedheeyyuu nama nama laallii hin saalfata yeroo intarviilee isaa hedduu ilaalee ture muuziqaatti reef seenuu jira hojii isaa ka jalqabaati waan jajjabeeffamu qabudha jajjabaadhu siin jechuu barbaada. Fuldura ammo maalifi naan namni kun amma aykanii dhabbe beeytani amma Haacaluu Diqqaa fudhatee jira maqaa kana. Wantoota akkanaa of eeggannootu barbaachisaa warri istuudiyoo warroonni walaloo barreessitan warroonni mucaa kanaaf walaloo barreessitan. Of eeggannoo akkasii godha isin jedhaa galatooma ulfaadhaa babbaayin nagaraa naaf jiraadhaa kun abdii xayyuu waaqotee akkuma baratamu. Subscribe isan hin dhaqatinaa subscribe video kana leeroo eegaltan laayikii godha. Hin seene edaa hin hubanne hin seene anaatti hin fakkaanne hin seene anaatti hin fakkaanne hin seene edaa hin hubanne hin seene anaatti hin fakkaanne hin seene anaatti hin fakkaanne boohee mankaraare imimmaani lakkuroobse. Lakuni lakuroobse gaaffi jara hedu enyuun adeebise gaaffi gara danfu enyuun adeebise. Waa daawwattoonni keenya egaa Caalaa Camadaanii kana fakkaata. Haacee duubattis deebine akkasa yaadannu nu taaseera. Dhugaa dubbachuu fi akka kootti bakka guddaa bakka artistiin jajjaboo addunyaa bakka ga'an nama ga'uu keessaa tokko ta'uu dandeessaa amantii jedhuun qaba. Kanaaf fuulleeffannaa keetti daandii keetti akka hamtuun siin arganne siif hawwa. Milkaa'i waan ati yaaddu akka galmaan ga'u siif hawwina ani akka qopheessaa sagantaatti akkasumas immoo akka FIBTVtti guddaa milkii siif hawwa. Jirra bullee barii arguuf karaa nu ballise yaanui yaanui. Yaawa irraanfachuuf yaanui tafkiidhaaf utaalchoo girkoodhaaf milikii xaddee kuttee baaniis wayyuudhaaf rasaasa allaattiidhaaf kochoo qocaadhaaf nagaacha. Kennaa maaltu didaa jirra hunda baacha. Waa. Waati bobaheen arganne imimmaan koroobes dangaan saan beekamne lafidhaa meelaadde. Kalee na kirkirtee caraanii warqame
konko nabote charani warkame konko nabote hisene ida hinubane hisene anatin fakkani hisene anatin fakkani hisene ida inubane hisene anatin fakkani hisene ana timfakani buhe mankarare imimani lakuropsi lakuni lakuropsi gafi jara hetu enguna debise gafi gara damfu enyuna de bisi wa wow.